Yaa nama sii fi obboleessa kee jidduu jibbaan jirtu. Rahmata Rabbiirraa akka maal dhabu jirtu ni beeyta. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam maal ja'a hadiisa keessatti? Tuftaxu abwaabu ljannati yawma al-ithnayn wa yawma al-khamiis. Guyyaa isniinaatii fi guyyaa kamisa ulaan jannataa ni banamtiina. Fayughfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay'a. Cufa gabrichaatiifuu ni dhiifama kan Allaha cinaa waan takka hin qabneef. Illaa rajulan, nama lama malee. Baynahu wa bayna akhiihi shahnaa. Jidduu isaatii fi jidduu obboleessa isaa jibbaan xalaatummaan jirtu malee ja'an. Jara kana lamaan fayuqaalu ni ja'amaan anziruu eeggadhaa booda'aan saata isaanii dalagaa isaanii haadhayni jara lamaan kanaa hattaa yasxalihaa hamma walitti deebi'anii walitti fayyanii dalagaa isaanii booda'aan saa dhiisaa ja'an. Rahmata akkanaa dhabu jirta sababa obboleessa keetiin oodduuf. Saniifuu haa sirreeffannu, alaaqaa obboleeyyan keenya jidduu jiru haa sirreeffannu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.